Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam gaafa Aa'ishaa fuudhan waan ittiin taphattu fudhattee wajji heerumte yoo siin jenne maal jettan sheekhaa fi khabiirri? Anaa ijoollee dubraa wajji maal jedhaniini sallalloo moo maal jedhan waan akkana ijoolleen isii kanarraa taphatu jirtu haati itti dhuftee achirraa fuute harka qabdeetuma anaa akkana harayyatu ta hargantu ta jettu hoodhaa warra keessan jettee nabitti ol na kennite jettu. Dubra keessantu irra caala moo Aishaa irra caala? Haquma Rabbii. Aishaa irra caala moo dubra keenya kanaa irra caalaan jee? Akka shari'atti hin ba'a. Aishaa. Nabiitu irra caala moo dargaggeessa keenya ka ammaa kana? Haqa himaa maaliif ustan? Nabii irra caala. Jarri sun akkatti wal fuudhe akkasi beekaa. Dilli yaa'ii gootan kun isintu ufi dhadhaare malee shari'aa Islaamatii miti. Dilli fuudha keessatti caasaa 100 hiitanii namni caasaa kana cireetuma intala bira gahuu dadhabe. Ee miskiina wallaahi. Caasaa 100 caasuma kana hiitee fixxee intala bira dhufuun amata 35 sirraa fixe. Katabinaa sii himaa kana. Siitu aadaa godhatee waliinis cinqee harfii hammanaa shari'aa keessaa humaan qabduu beeka. Sheeyni dalagus, khabiirri dalagus, sheeyni akkasitti heerumsiisus. Bilaash isin cinqanii Rabbi rahmata isinii haa godhu. Amiin jaannu isin haadha. Ganaa sansalata meeqa hiikuu jirtan isinuu. Bilaashuma jarri sun akkas isin godhe malee wanni sun amantii wajji wal hin qabattu. Haa ta'u akkuma caphanitti hokkolanii hokkolaa Rabbi rakkoo san keessaa isin haa baasu. Amiin jaa usaadha. Cinqamtan an nin beeka hanga cinqamtan nin warra sani ka duniyaa diin qaraasisaa ture warra sani Aishaan ilaa har'aatti. Hammana wanni isirraa irrate hin jiru. Namni namummaadha malee hammam takka guyyaa cidha keetii dhiichifamee, hangam takka diggifamee, maaltu qalamee, maaltu marqamee, eenyu si gaafata? Haajaa irraa hin qabu Rabbiin kana. Nillee marqinii yoo feete. Akkuma Aishaa kana godhii ilaa na laali mee amiin maal jeenaan jee bultiin tanarra bareeddu duniyaa tana gubbaa jirti. Li'annahu fuudha nabii keenyaati.